Islaamummaa jechuun diin nagayaati. Mee akkamitti diin nagayaati yoo jenne, dura dursoo diin lubbuu keetii wajjin nagaa ta'uu si ajaju. Diin lubbuu keetii wajjin nagaa dhabuurraa si dhorku. Namni gari garii lubbuu isaatii wajjin nagaa dhaba. Ifitti aara. If ajjeesuu barbaada. If saqqala. If fannisa jechuu. Summii if nyaachisa. Kuni lubbuu isaatii wajjin nagaya dhabeeti. Ifitti aara. Shari'aan Islaamaa if hin ajjeesin, nama hin ajjeesin, if hin fannisin, summii nama hin nyaachisin, summii hin nyaatin, nagaya lubbuu keetii wajjin ta'ii jiraadhu. Amriin harka Rabbii jira. Wa kullu shay'in biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Wanni hundi qadara Rabbiitiin jira. Wannummaan lubbuu tee tanaa wajjin nagaa dhabduuf hin jiru je'eeti Islaamummaan lubbuu keenyaa wajjin nagaya ta'uu nu barsiise. Warra lubbuu isaatii wajjin nagaa ta'ee jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Namni lubbuu ifiitti zannii badee if jibbaa deemu hin jiru. Takkaan agarree isin. Nama ifitti aaru, ka if jibbu hin jiru, ka if ajjeese hundi hin jiru. Ni jira. Islaamummaan lakkii lubbuu keetii wajjin nagaya tahii. Amriin harka kiyya jiraa ja'eeti Rabbiin namana lubbuu keetii wajjin nagaa ta'ii wajjin jiraadhu je'ee nu barsiisa. Akkasuma Rabbii wajjin nagaa ta'uu nu barsiisa Islaamummaan. Rabbii wajjin nagaa akkamitti taata? Waan Rabbiin irraa si dhoowwe hin hojjetin. Rabbii wajjin wal dhabda. Sii fi Rabbi jidduutti nageenyi dhabama. Xilaata Rabbii taata. Waan Rabbiin si ajaje hin dhiisin, dalagi, raawwadhu. Haala kanaan Rabbii wajjin nagaa taata. Yoo badii balleessite immoo araarama Rabbi gaafadhu, jidduu keetiif jidduu Rabbiitti araara argamsiisi. Wastaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Yoo sababaa badii keetiitiin adabbiin dhufe, qixaanni dhufe, roobni caame, rakkoon adda addaa argame, sii fi Rabbi jidduutu nagaa dhabe, واستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Rooba sababaa isin Rabbii wajjin wal dhabuutiin isinirraa dhaabbate, isinirraa hafe, araarama na gaafadhaa, naa walitti araaramaa, isiniif hin roobsaa jedha. Rabbii wajjinillee walitti araaram, yoo badii balleessine araara Rabbii keenya kadhannee Rabbi araarfannee Rabbii wajjin nagaya taanee jiraatuu nu barsiisa Islaamummaan. Shirkii irraa fagaatuu, bid'aa irraa fagaatuu, ma'siyaa yookiin wanjala waan jedhamu hunda irraa fagaatuu, waan Rabbiin nu ajaje dalagnee, tokkichummaa Rabbiitti amannee, ibaadaa Rabbii dalagnee, Rabbii keenya abbadnee Rabbii wajjin nagaa taanee jiraatuu Islaamummaan nu barsiisa. Akkanuma ammas maatii keenyaa wajjin nagaa ta'uu nu barsiisa. Ahlii keenyaa wajjin waan nagaa nu dhorgu gizeedhaan dura dursoo irraa eeggatuutti nu ajaja. Warraa wajjin nagaa ta'uu. Yoo wal lolli argamellee walitti araarsuu. Jaarsaaf jaartii wal dhaban walitti araarsuu. Idduu isaanii dubbatu, fa'aslihuu bayna, yoo obboleessi lama wal dhabe, yoo muslimni lama wal dhabe walitti araarsuu. Wa in xaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, Rabbiin gaafa aayata kana buusu namni muslimaa kun walli dhaba, namni wal lola, daangaa wal moggaa qaba, amrii adda addaa walin nama fida. Wanni wal nama dhabsiisu ni jiraa, beekeeti yoo namni muslimaa lama wal dhabe walitti araarsaadha je'ee akka namni nagayaa wajji jiraatu godhe. Akkanuma deebi'ee namoota musliman ta'inii wajjin, kan amantiin isaa musliman ta'inii wajjin illee nagayaan jiraatuu nu ajaje. Kana wanni dubbannu waa sodaa wahiitiif miti. Akkanumatti amanne. Islaamummumatu kana, waa siyaasa wayiitiif miti. Nagayaa wajji walirraa bitanii walitti gurguranii nagayaa wal bira dabruu, wal arrabsuu dhabuu, waadaa walitti diiguu dhabuu, wal hamachuu dhabuu, dhiiga walii gadi naquu dhabuu kana nu barsiisa, nagaya nu barsiisa jechuudha Islaamummaan. Hattaa ilma namaa hundaa wajjiin nagayaan jiraatuu nu barsiise. Al islaam diinu salaam. Islaamummaa jechuun diin nagayaati. Maarree. Waan islaamummaan ta'e nama beeku Rabbi nu haa taasisu. Islaamummaan shororkaa of keessaa hin qabu. Islaamummaan wannummaan inni dhufeefu biyya kana nagaya godhee akka nama jiraachisuuf. Amantii shororkaatii miti. Amantii wal nama ajjeesisiisuu miti. Amantii haqarratti wajjiniin nama oofu, haqarratti. Dogoggora irratti wajjin nama oofu osoo hin taane, amantaa haqarratti wajjin nama oofu. Ilma namaa bira dabree Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam fi tacaamul ma'a gayri muslimiin, namootii musliman ta'inii wajjin jiraatuu keessatti, yacuudu mardaahum, nama musliman ta'in gaafa inni fayyaa dhabu dhaqee gaafatee beeka. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam bira taa'ee gaafata, da'awaallee itti godha, yaa namana aslim taslam, islaama hillee je'ee waan ifii jaalatu kana isatti illee hima. Akkasuma irraa biteellee itti gurgura, nagayaan wajji jiraatama. وهكذا دين الإسلام يعلمنا السلام. Eenyumaa wajjin nagayaan jiraatu nu barsiisaa jechuudha. Akka nuti biyya duniyaa kanarratti nagayaan jiraannee Rabbii keenya qofa gabbarree aakhiraatti jannata argannuuf. Na'am, kana numa beeytanii isin yaadachiisuuf. Wahattaa kana bira dabriiti islaamummaa wanni nu barsiisu ma'al hayawaanaat. Beelladaadhaa wajjin, lubbu qabeeytii biraatii wajjin nagayaan jiraatu nu barsiisa. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko, akkuma yeroo baay'ee isinitti dubbadhu, shimbirroo takka ta ilmoon jalaa fuudhamtee rifattee olii gad fiigdu arge. Osoo karaa deemanii gaaddisa tokko goranii taa'uu jiran ashaabaanii fi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. فقال عليه السلام: من فجأ هذه بولدها؟ Shimbirroo tana eenyut ilmoo jalaa fuudhee rifachiise? Shimbirroon tun ilmoo jalaa fuudhamtee je. Ashaabaa keessaa namni tokko ilmoo tana ittiin taphatu je'ee ilmoo shimbirroodha, caacutii isii jechuudha, qabee jira. Yaa Nabii Rabbii, an dhoorgamaa ta'uu hin beekne, naatu qabee je'ee gallakkisi jennaan gallakkise. Hatta alhayawaanaat wal rifachiisuu ni dhoorga. Wa yawman min al-ayyaam, gaaf tokko osoo karaa deemuutti jiruu gaala tokkotti dhufe. Gaalli ni olole, ni iyye, ni booye gaalli. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam aayata nabiyyummaa isaaniirraa waan gaalli itti haasa'ullee beekan.